Salaamu alaikum gandi. Nigee kaaboo wayinul maabee. Sijaaruma akka teetii tanaan. Numarraa us atiis abbaa Ahmad. Sanii mitiihu dhagee baabdi amma jaartiin. Neen jira neen jira. Amantii Islaama iftuu Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaafadhu. Amantii Islaama iftuu Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Sheekha salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Abbaa Adam eessaa baatan? Asmaa'iin bee sheekha isinitti haajameetumaan. Haajaa gaa ol ba'anii gattaanii himatanii ol beeyme. Lakkii dhiisi sheekha ol hin ba'u tiyyatun bar miilumarra. Miilarra hoggaa jettan sila. Eelaal xaaraas hin qabu beeytee akkaan gad hin teenye. Taniin dhufeef ammoo guyyaa taatu jum'aa mire. Arra du'aayi takka qabnaa hoggaa jum'aa baatan narra gortanii je'eetiin bar ol gore. Dhimmi du'aayii too maali silaa du'aayii hoggaa jettu? Maaliif beeynasa sheekha dhiyoo tana amriin akkuma tokko jijjiirte. Anumaafuu walqixxaachuu diddee bar haati manaatis booda kana fuulma gugguurti. Ilmi duraa taatu goobarraan na laaluu jalqabe. Waan biraa dhiisii sheekha dibichuma qiyyaa'uun firraa dadhabee bar mirqaana dur hin qabne itti darbe. Walleenoo namaa waan godhe je'eetiin shakkee bar. Anis ka baatii meeqa xismidaal hin goone beeyte. Saniifiin ka arrafirraa xismidaal itti murre balatan qarka nurraa irra babaatan jeetii bar. Ahaa haya gaa waanin siin jiru deemii xahaaradhuuti dafii gara jummaa deebi'i khutubaa goonee jummaan booda akkasitti du'aayii ta'e waliin itti deebina. A'aa kaa sheekha hanga isin khutubaa obbaafattanuu ani barcaan nuuf barbaada. Subhaanallah. Hanqa nuti khutubaa obbaafannutti barcaa nuuf barbaadda. Eekaa barcaa malee wayii taatiiree du'aayin. Abbaan Kamaal tokkos gaafunoo tanuma dhaammatee kute ganama kanaa inninis waa jum'aa sanuu dhufuun isaatu shakkiidha. Saduuba hoggaa isinummaa nuu yaatan eenyuma kanuma khutubaa sanuu itti himan. Silaa namnummaa waazii itti godhanuu kan akka keeysanii kana. Keeysaafuu arrafaa khutubaa arraa teeysanuma tanarraa hin godhuu kee. Teenya taakkam sheekha. Teenya taakkam jetta? Du'aa'uma faadha haa. Du'aayii ijaa gurra hin qabne tan akka isii yaatanii ni tana. Laal du'aayiin ulaagaa mataa isii qabdi, seera qabdi, du'aayiin ifiifuu ibaadaadha. Karaa Rabbii fi Rasuulli jaalatuun du'aayiin godhamti. Ka ifiifuu ibaadaan qabne kismidaal godheetiin sheeka yaamee, maarriyyoo yaamee, balaa danqaraa wanni kanaan jirtu. Du'aayiin sanuu sirraan qeebalamtu. Osoo ati hariiroo teetii fi tarabbii jidduu jirtu hin cimsin, hariiroo teetii fi tarabbii jidduu jirtu cimsadhu, waan godhuu feetu hunda kallattiidhaan rabbii kee gaafadhu, isaatu siif qeebala, isaatu si gargaara. Saniifuu xismidaal godheetiin sheeka yaamee maal kana ta'a anarra booda ka ibaadaa ifiifuu hin qabne hanganaallee hin dhaqu. Takkitti har'aa tana kaa silaa asheelleen bar duruu qooshaa hojiifte. Duruu qooshaa jiifte qooshaa maal jiifti yoo baluma isinii jiifte malee isiinis tanuma akka teessaniiti. Hoottu jiin kara masgiidaa qabii isiidhaa kara masgiidaa fiti. Baladan qarii fi waan isiin jiiftu hunda achi booda waliin itti deebina. Dhageesse? Sheekha jetteere. Ee jee. Eemmaan tana jettee. Tanuma tanii nan beeku jeetiyya tanuma. Ee jettee jirtee jechummaan tanaatiin ma fixattee jechumma. Tanumaan siin jeessa yoo sii galte ta kitaabni beeku ta rabbii fi rasuul quba qaban tanaa. Haya gaa sheekha eega jetteefuu anis sumaa wajjin jaa qeebale waan ateettu. Amantii Islaama iftuu Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaafadhu. Amantii Islaama iftuu Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Ahlan wa sahlan tawfiiqee keenya akkam nagaa? Nagaa miis. Fayyaadha hoo? Nagaa wallaahi. Jirta? Fayya fayya hoo. Maal isaa akkam akkam jijjiirta bu'aan sodaachaatumaan si dubbisu jira hoo wallaahi. Akkam akkam maal nu sodaattaa hoo jinnii na seete moo basaasa na seete? Awoo basaasa illee ta'uu baattu jinnii san fa'aa warraan fagaattu akkam numaa namni kanas ilaale. Hayi akkam akkam? Haaruu ta'e tanaanin si beeke malee waan jinnii takka fagaa maali tusiin mataa irratti hin deemtu hoo? Adeeroo maal taate kun tusiidha rifeensaa bara kun akkanatti murachuun faashina. Istaayila haaraa bara kun. Yoo qabeenyaatis waa dhaban qabdanii duuba maali kofoon carqeen ciraan deemtuun tunoo carqeen. Hay maali qabattoo hin qabduus kofoon sirraa gad deemti jalaa kopheedhaan miilaan Mee irra deemti. dhaabbadhu ati dur kanas hin beeku maali handaarri fannifattee deemtu. Aboo kun handaaraa miti bar yaa akhi areedaa bar sunnaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Ati faan bara oguu kanas ilaalan yaa akhi waa kuma takka fakkaata. Areeda haaddattee hoggaa deemtu dhalaadha fakkaata. Uffata carqa kanaan hoggaa deemtu miskiina fakkaata. Inumaa carquma kanaa hoo kopheen hoggaa irra deemtu faanumaa. Inumaa maaliin fakkaata? Boo maraata fakkaataan siin jedhe. Amantii Islaama iftu kan Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaafadhu guutu. Amantii Islaama iftu tan Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu siilattuu lakkaawwan fiitu meeqa kan ibiddan guban sallixaa danfisuudhaanis meeqa kan keessatti darba meeqa kan sibiila.